الحمد لله رب العالمين. Recording صلوات in ربنا progress. وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun barnoota hiika Qur'aanaati tafsiira suuratu Ghaafir aayaata 64 irraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedhe: الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. الله ربين الذي جعل الذي إس جعل godhe yookaa taasise lakum isiniif al-arda dachii qaraaran mijjooytuu. Qaraaran jechuun firaashan afaa isinii godhee jechu. Qaraaran qubsuma bakka irratti gadi raggaatan, irratti gadi dhaabbattan isinii godhee jechu. Maal jennaan keessa dhaabee akkasiin hin deemne godhee jedhan, akkasiin isin namaan hin sochoone godhe. Warri dachiin hin deemtii jedhu ragaa guddaa ittiin qabanii yooma laalanii itti fakkaate malee akkasuma haasawaa isaanii haasawa qabatamaatii miti jechuudha. Ragaa nutti hin jiru. Isaan guddina kana wajjin nutti hin dhagahamne malee dachiin hin deemtii jedhan, dachiin hin zoortii hin deemti. Maaltu nuun ga'e deemuu si aslan. Rabbiin dachii gadi dhaabbattuu nuu godhe gaara keessa dhaabee sii galee waja'ala fiihaa rawaasiya isii keessatti gaarreen gurguddoo gadi dhaabbattuu godhe akkasiin dachii gadi utubdu. Kanaafuu dachiin gadi dhaabbattuudha jechuudha. Wassamaa'a samaa illee kan godhe binaa'an jaarmaya. Mee sun ammoo wallaala. Gamoo guddoo sii fakkaatti jaarmayi Rabbiin jaare kun, subhaanallah. Akka waan mana ijaaranii mana kana gubbaa gamoo baaxii itti godhani akkas jechuun. Saqofaa saqofan jechuun baaxii loqonni keenya silaa hedduu waan ta'eef maqaa biraatillee yaamuun ni jira. Manneen gara gubbaatiin gara ol'aanu kanaan baaxii jedhaniin. Afaan Arabaatiin ammoo as-saqofu jedhamaa jechuu garri ol'aanu sun. Wassamaa'a samaa'ii kan godhe binaa'an jaarmaya. Wasawwarakum isin karoorse, isin uume. Fa'ahsana bareechise. Fa'ahsana tolche suwarakum kanoona keessan yookaa karoorawwan keessan jechu. Wasawwarakum ka isin uume, fa'ahsana kan tolche, suwarakum uumaalee teessan ka waan biraati wal hin fakkaanne. Akka bineensotii biraa luka afuriin gajjennee yaanu, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, ol qajeellee bareennee uffannee tollee qulqulleeffannee akkasit deemna. Yaa subhaanallah. Warazaqakum kan isinii hire min axayyibaati wantoota gaggaarii irra. Axayyibaat jechuun jamciidha, waan baay'ee takkatti wanni gaariin takkattiin xayyibatun xayyibatun, hedduun ammoo axayyibaat. Warazaqakum kan isinii hire min axayyibaati wantoota gaggaarii irra, waan haraaman ta'in jechu, waan halaala. ذلكم الله ربكم. ذلكم sun isin baana الله rabbi ka waan kana hundaa godhe, waan kana hundaa hojjete. Rabbi dachii afaa godhe, samaa'ii baaxii godhe, tolchee bareechisee isin uume, waan halaalaa irraa isinii hire suni الله rabbi ربكم gooytaa keessan. فتبارك الله rabbiin guddate. فتبارك tolli baay'ate jechu. فتبارك الله tolli Allaha baay'ate. فتبارك الله rabbiin guddate رب العالمين gooytaa caalamtoota. الله rabbiin الذي isa جعل godhe لكم isiniif. Al-arda dachii qaraaran qubsuma qaraara shan afa wassamaa'a waja'ala samaa'a samaa illee kan godhe binaa'an jaarmaya ijaara guddaa kan godhe wasawwarakum ka isin uume fa'axsana kan bareechise suwarakum uumaalee teessan uumaa keessan bareechisee kan isin uume jechu warazaqakum kan isinii hire min axayyibaati wantoota gaggaarii irraa ذلكم الله ربكم ذا سني ذلكم سن اسم بانا الله ربي ربكم قويتا كيسن فتبارك الله تولي الله بايئته كثر خيره خير نساء بايئته رب العالمين إني ربي عالم توتاتي ويتعالم توتا جأن عالم توني واسدي نما في جني في إنسي نما في إنسي نما نما في جني في ملائكة يتشوكوتي نما جني ملائكة عالم سدين وانتون براهن دو جل أولتي جأن كل ما سوى الله عالم وانت ربين أومي هندنو عالم جيمتي واني ربي انت إن هندنو عالم ولد جيمتي يتشو ربي عالم سنيتي رب ربي العالمين عالم توتاتي يو كيستي نما في جني ملائكة بان اللي واني كون جلو مولتي عالمهم دؤوما هم دبانا هو الحي لا إله إلا هو هو إني الحي جراتا لا إله ربي جراتا يجو ربي جرا أستي نثبت الحياة لله جرين ربي جراتو ربي كينف مركنيسنا نثبت الحياة لله نثبت صفة الحياة لله ربي كينا صفة إني جراتو دا إسا مركنيسنا تيامن hin jiraa enne jiruu qabaa enne jechu asitti warri fuqoroonni gara garaa akka ashaaciraa fa ashaaciraan kun bakki isaan baay'atan gara Masrii kana fa asiin Suuriyaa kana Iraaqin yoota adda addaa keessa baay'atu beeki warri kun bakkee garii sifa rabbii hin jallisan sifa rabbii hin jallisan akka isaanitti rabbiin qulqulleessinaa jedhaniiti وان آيان رب الراهمت وان حديث نبي ربي صلى الله عليه وسلم ربي نمي يوكاهم رمان ينفونها ينفونها عند بمسيسا يا النساني ربي وان من للرا قل كل سنة أكني عالمة فكان قونا جاني أه أرادوا تنزيه الله رب قل كلهم سيادا عما لا يليق به ونسان ملي فيه وعن مشابهة المخلوق مخلوقتي فكاتو إرا قل كل سنا جانيتي أكملتان مالتاني نفوا صفات الله عز وجل صفة ربي دبمسيسا أما إسان وان جان يو ربي وانا كناهن كبجني ربي مخلوقتي فكاتا uumatti fakkaata waan ta'eef rabbi waan akkanaan qaban jin harkaan qaban jin maaliif hin jenne makhluuqatti fakkeessinaa waan gara garaa ka rabbiin uumetti uumama saniif fakkeessuu taati wanni biraallee harka qabdi yoo rabbillee harka qabaa jenne hin taatuu jedhan. طيب رسول عليه الصلاة والسلام إن الله يبسط يده جن ما رسول يده ربي هرك إساب الإساء هل كان في ثلث الليل الأخير هل كان الرجل بوداتي ربي هرك إساب الإساتي هرك يدبر يده يده هرك إساء بل إساء ربي وانجر جده Hal min saa'ilin, namni na kadhatee an isaa kennu jira? Hal min mustaghfirin fa aghfira lah, namni araarama narra barbaadee an isaa araaramu jira? Namni na kadhatee an isaa kennu jira? Rabbiin akkas jedhaa jee Rasuul, harka isaa bal'isee jee. Amma rakkoon asi jirru waan jedhan, a a a a Rabbi harka qaban jennu lakkii jedhan. Maal jechuure? Rabbiin rahmata isaa bal'isaa jennee achi irraa qabnaa jedhan. Tayyib, yoo akkana jettanii, hal min mustaghfirin ka lallabee nami araarama na gaafatee isaa araaramu jira? Nami na kadhatee isaa kennu jira? Waqaala liyatuuba musii'u annahaari, ka akkana jee haasa'u kun, lallabu kun, rahmata Rabbiitu haasa'u jira. Wanni bal'atiree rahmata jettanii walii galla, homaa rakkoo hin qabu. Ka ammoo nami na kadhatee an isaa kennu, araarama na gaafatee isaa araaramu eenyu ka jedhu kunoo kun mushkila. Dubbiin isaanii wal diidi jechuudha. Wanni isaan sifa Rabbii dhabamsiisanii fi yoo Rabbii waan akkanaatiin himame uumamatti fakkaataan ta'uu jedhan. Tayyib, amma Rabbiin huwa alhayyu, inni jiraataa jedhe. Takka jedha, namilleen jiraataa dhaga. Hin duune eenyu, nama jiruun hin jiraa jennaan, hayyun jira. Fil hayaa lahu lahu alhayaa, namni hin jira. Isaan illeen kan ammoo hin falaman. Waan isin ajaa'ibu, waan isaan jedhan gara sifa torba, Ashaa'iraa warri jedhaman sifa Rabbii torba Rabbiin himan. Warri Maaturiidiyaalleen jarumarraa tokko, isaan saddeet godhani. Jarri ammoo sifa torbaa Rabbiif amanan. San keessaa alhayaatu, Rabbiin jiraa jech, Rabbiin hin jira jennee jireenyan in himnaa jedhan. Maa akkana jettanii jennaan, aqlitu akkas kennaa. Yoo Rabbi hin jiru jenne inuu hin taatu. Rabbi yoo hin jiru jenne akkamitti waa hundaa argamsiisee uume, waan kana hundaa godhe? Hin taatu. Kanaafuu sammuu teenna yoo nu laallu Rabbiin jireenyan himamaa. Kanaafuu nuthbitu sifata alhayaati lillaahi. Rabbiin jiraachuu Rabbiif mirkaneessinaaya. Maal? Aaya aqliin teenna kanan fudhatti. Tayyib, koottaare, jireenya Rabbiin jiraachuutii fi jireenya namni jiraachuu wal hin fakkaatu rima. Namallee hin jiraa jennaan, nama jiruun hayyuun jennaan, fulaan hayyuun wa fulaan hayy, ka du'een du'e jennaani, ka jiruunuu hayyuun jennaan. Yoo Rabbilleen huwa alhayyu, inni jiraa jenne, yoo namalleen jiraa jenne, Rabbiin namatti hin fakkeessine. Dubbii nama asitti bar. Aay, jireenya Rabbiin jiraatu fi jireenyi waan biraa ka namaa tokkoo mitii jedhan, shakkii malee akkana jedhanii. Sifti biraallee akkanumaa jedhaniin duuba. Harkallee ka isaan malee ka waan biraan fakkaanne. Haa, akkanaa bara, haasawallee haasawa haasawa isaan malee. Rabbiin qadama, koomellee hin qaba, koomee isaan malte. Amma sinii galee waan akkana jennaan jechu, jireenya Rabbiitii fi jireenyi biraa waliin fakkaatu yaa ikhwaani. Jalqabumarraayyuu maa fi muqaarana, wal maddii qabnee laaluu hin qabnu. Waan uumamaatiif waan Rabbii wal maddii qabnee hin laallu. Wal hin fakkeessinu jechu. Fakkeenya amma anin jira. Alhamdulillah, amma haasa'u jira, miira hin jira ammaaf har'aaf. Jireenyi kiyya kun duraan duriin jiraan. Jireenyi kiyya jalqabni isaa dhabama. Dhabamarraa Rabbiin na argamsiise. Eegas illee hin dhabama. Ammatti hin jiraami jireenyi kiyya. Jireenyi waa hundaatu akkas. Ka Rabbi ammoo jalqaba hin qabu. Dhumallee hin qabu. Wanni hunduu akkas. Nuthbitu sifaatillaahi azza wa jalla. Akka jaraati miti, jarri aqlittuun dogoggoranii jechuu, waan kana quba qabaadha. Bakkeen akkanaa tuni isaanii fi deebii guddaa taati. Akkuma Rabbiin hin jira jettan kana, Rabbiin jiraachuu sifasaa itti amantan kana, waan biraa Rabbiin qabaatullee waan ayaan irraa himti, Qur'aanni hime. Waan nabiin Rabbi irraa hime itti amanaa jennaan. Rabbiin hin kolfaa jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. A'uudhu bil Rabbiin kolfa jechuun bar yaada Rabbii jijjiiramaa deema. Jijjiirama wayitu itti dhufe, akkamii akka waan biraatti kolfaa hin ta'uu jedhan jar. Fi Rasuuliin kolfa jedhe. Ummanni dubbiin galteef kolfa isaan male kolfa. Kolfa isaan male. Akka kiyyaa keeti miti. Akka namaati miti. Akka waan biraati miti. Rabbiin hin gammadaa jedhan Allahu afrahu rabbitu irra gammada. Bitawbati abdihi tawbaa gabricha isaatiin. Gaaf tokko rabbiin hin kolfaa jedhe namni wahii zamana rasuula. Rasuulli hadiisa wahii himee rabbiin hin kolfaa jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni wahii warra baadiyyaati warra acraaba shanaanoo kana. Rabbiin hin kolfaa. Wallaahi rabbii kolfurraan hongofnuu jedhe. Rabbiin kolfu sun nun hongessu jedhe bar. Amma inni waan laale beektu dhuga amma namni yoo nama kolfuuf nama gammadu akka namaatti jechuu fakkeenyaaf. Ahaa namni gammadu namni kolfu nama gaarii jechuurraa hubattaami. Inni illee maal hubate haadhi tusammaa eesh biqiyaas al-awlawi kan amma achi xiqqoo hin geenye aqiidaa keessa wanni akkanaa barama. Amma warri sun rabbii in kolfu akkami kolfaa hin jenne zamana nabii rabbi. Rabbii kolfurraa hin hongofnu itti milkoofna malee. Rabbiin kolfa kolfa isaan malte. Hin mirqaana mirqaana isaan male. In haasawa haasawa isaan male. Akkanaa beeki. In aara aarii isaan malte. Harkallee ni qaba harka isaan male. Waan silaa hadiisa Qur'aanni rabbi irraa hime hundaa itti amanna jechuudha ikhwaani. Akkanatti hubadha. Huwa inni alhayyu jiraataa laa ilaaha gabbaramaan haqaan gabbarame hin jiru illaa huwa isa malee fadcuuhu isa kadha waan biraan kadhatinaa fadcuuhu isa fadcuuhu isa gabbara mukhlisiina haala kopxeessoo taataniin lahu isaaf addiina amantii alhamdulillah alhamdu faaruun hundinuu lillaahi rabbiif rabbil caalamiin rabbii caalamtoota rabbi rabbii alcaalamiina caalamtootaati huwa inni alhayyu jiraata laa ilaaha gabbaramaan haqaan gabbarame hin jiru illaa huwa isa male fadcuuhu isa yaammadha mukhlisiina haala qulqulleessoo taataniin lahu isaaf addiina cibaada alhamdu kullu alhamdi faaruun hundinuu lillaahi rabbii fi rabbil caalamiina gooftaa caalamtoota قل إني نهيت أن أعبد الله قل إني نهيت أعوذ بالله أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل جدي يا إرجماك يا محمد إني نهيت أن أوغم منعت إني أني نهيت منعت أوغم أن أعبد أن جبروا إراه الذين إساون تدعون إسن جبرتا يامتا من دون الله ربي قدت لما جاءني البينات من ربي لما حين ويتجاءني نترفي البينات رجالين من ربي ربي كيرة وأمرت أن أججم أن أسلم أن أفلات أفكن لرب العالمين ربي عالم توتاتف waan isin gabbartan gabbaruu irraa dhoowwame eega ragaa qabaadhe ragaan natti dhufte eega dhugaa beeke waan isin gabbartan irraa dhoowwame akkan gabbarre ammallee waa'ee kiyya hundaa rabbitti kennachuu ajajamee jedhi je'een qul jedhi yaa ergamaa kiyya Muhammad innii nuhiitu innii an nuhiitu dhoowwame an a'buda an gabbaruu irraa gabbaruu kiyyarra alladhiina wantoota yookaa alladhiina isaawwan tadcuuna yaammattanirra min duuni illaahi rabbii gaditti lammaa jaa'aniya lammaa wogga xiina lammaa wogga jaa'anii natti dhufte yookaa natti dhufe albayyinaatu ragaaleen min rabbii goytaa kiyyarra ragaaleen tokkummaa rabbii ragaaleen wanni biraa hin gabbaramtu rabbii tokkicha haqaa malee jettu eeganatti dhufte min rabbii rabbii kiyyarra wa umirtu an ajajame An uslima an kennuu maali amrii waahee kiyya. Wa umirtu an ajajame an uslima an laatu kennuu amrii waahee kiyya. Lirabbil caalamiina rabbii caalamtootaatif. Huwa alladhii khalaqakum huwa inni alladhii isa khalaqakum isin uume min turaabin biyyee irraa. Ee hundeen keessan abbaan keessan biyyee irraahi. Hundeen keessan biyyee jechuuf Nabi Aadam alayhi salaatu wassalaamu wa alaa nabiyyina hundee Rabbiin isa biyyee irraa uume. Kanaafuu huwa inni alladhii isa khalaqakum isin uume min turaabin biyyee irraa. Thumma eegasii min nuxufatin bishaanirraa. Nabi Aadam Rabbiin biyyarraa uumeemi. Achiin booda ammoo horteen hundinuu wanni isin irraa uumamti maali? Bishaan dhiiraaf dubartiiti. Bishaan dhiiraa fi dubartiiti. Thumma eegasii min nuxufatin bishaan irraa. Thumma eegasii min calaqatin dhiiga ititaarra. Damin min damin ghaliidhin dhiiga furdaa jechu. Kuni tartiiba uumama namaati. Jalqaba isaa wanni inni irraa akka akkaataan inni itti uumame hoo jalqabni isaa bishaan. Gaafa duraa gaafa Nabi Aadam biyyeedha. Eegasii jalqabni uumama bishaan dubartii fi dhiiraati. Bishaan sun deemee deemee dhiiga ta'a alaqa. Eegasii deemee deemee mudgha kutaa foonii ta'a. Eegasii deemee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hafuura itti afuufa. Kanaafuu kun tartiiba uuma ilma namaatii jechuudha. Akkana. Thumma eegasii min calaqatin dhiiga ititaarra. Thumma eegasii yukhrijukum isin baasa. Eessarra? Min al-arhaam min buxuuni ummahaatikum. Garaa haadhowwan teessanii keessaa isin baasa. Xiflan haala isin daa'ima taataniin axfaalan haala isin joollee daa'ima taataniin. Thumma eegasii isin dhiisa litabluguu hanga isin geettanii ashuddakum jabeenya keessan. Nami deemee deemee joollummarraa gahaa gaheessa jabaa ta'ee waggaa 15 ta'ee deemee deemee waggaa 30 ta'ee waggaa 40 ta'ee hedduun kun hedduu jabeenyaati jechuudha. Kan namni jajjabaatu haga waggaa 30 40 achi gad 15 achi. Summa eegasii isin lakkisa litabluguu hanga isin geettanitti ashuddakum jajjabeenya keessan kan waggaa 15 waggaa 30 40. Summa eegasii isin dhiisa litakuunuu hanga isin taatanitti akka isin taataniif shuyuukhan jaarrolee shuyuukhan maanguddoota. Waminkum isinirraa man yutawaffaa nama ajjeefamu jira. Akkana jechuun nama du'u jira jechu. Waminkum isinirraa man yutawaffaa nama du'u jira min qablu achi duratti. Subhaanallah, gariin gariin daa'imummaan du'aayyu. So garaa haadhaa keessaan bahin. Gariin ijoollummaan du'a. Gariin garaa keessa du'a. Isuun ammoo xiqqoo ol deeme so waggaa 15 faan gahin du'a. Gariin dargaggummaa keessa du'a. Osoo maanguddummaan gahin. Kanaafuu waminkum isinirraa man yutawaffaa man nama yutawaffaa du'u jira min qablu achi duratti. Walitabluguu eegasii isin dhiisa hanga isin geettanii ajalan beeylamaa musamman beekama. Hanga yeroo akkasii je'ame yeroo keessan ka du'a keessanii hanga isin geettanii. Wala'allakum akka isin ta'qiluuna hubattaniif. Tartiibni uumaa namaa akkas. Huwa inni Alladhii isa khalaqakum isin uume min turaabin biyyeerra gaafa duraa abbaa keessan Aadam jechu. Thumma eegasii min nuxfatin bishaanirra bishaan dhiiraf dubartii. Thumma eegasii min calaqatin dhiiga ititaarra kun yeroo lammaffaatiifi jechu. Gaaf duraa bishaan eegasii yoo min calaqa dhiiga ititaa eegasii ammoo mudgha kutaa foonii eegasii ruuhitu itti godhama. Thumma eegasii yukhrijukum rabbiin isin baasa xiflan haala isin daa'ima taataniin. Thumma eegasii litabluguu isin dhiisaa isin lakkisa litabluguu hanga isin geettanitti akka isin geettaniif ashuddakum jabeenna keessan jabeenni waggaa meeqa jenne waggaa 15 booda toora waggaa 30 toora waggaa 40 fa'a. ولما كانت الحال مفردة أكنا وهذا لا يسوغ إيه طفلا جي أطفالا جتشو أطفالا صغارا سلامة حالة سن دائمة كتاتا جتشو فكاتا يعني كيسي أطفالا دائما صغارا اتكو. ثم إيغسي لتكبروا أكسن قدتني شيئا فشيئا شيئا فشيئا سوت مسوتان أكسن قدتن. ثم إيغسي لتبلغوا أكسن جيتا أشدكم قوتما كيسا كمالكم جتشو قوتما كيسا كمال القوة والعقل في القوة والعقل جبينهم ناتي في عقلي كيست اللي حقا يسنجيتني أشدكم جتشو جبين كيسا. والنسب ما بين 18 إلى 30 أقا وقا كدا سديتي رانك صدما يدون كن كنمني عقلي قوتو ومن اللي انجباتو عقلي اللي انجباتو جتشا. ثم يقسي لتكونوا أكتاتنيف لتصيروا هاغتاتني إلى أن تصيروا هاغتاتني شيوخا ما قدوتا. يقال لمن طعن في السن شيخ. أما نموابيكو اللي دوغا أفا عربتي نموابيكو جارسا قصاها تاو نما بيكا دينا هاتو شيخ يعني شيخ هاتو akka lugaatiin maanguddoo nama ganni isaa achi deemanii maanguddoo jedhanii rabbiin san baana. Umma eegasii litakuunu hanga taatanitti shuyuukan maanguddoota jechuu umuriin keessan achi deeme. Sheekkan jechuun muxawwaa sheekkanii jechuun muxabbaakish. Maa akkana. ومنكم إسنر من نما يتوفى أجرا من قبل أتش درتي ولتبلغوا أكسم اللي هنغا جيتنت أكا جيتنيف التعليلية أكا جيتنيف أشو أجلا بيلما مسمى بكماتي وقتا محدودا yeroo beekamaa ta'e kan isin hin dabarre laa tatajaawazuunahu kan isin achi dabartanii hin jiraanne ka yeroon keessan ajalli keessan ga'u haga yeroo beeylama du'a keessanitti jechu. Walitablughuu akka isin geettaniif isin dhiisa ajalan beeylama musamman beekama maqaa dhawama wala'allakum akka isin تعقلون هبتني في جتشو ولعلكم كيسين تعقلون هبتني في نمني صدركان ساسدي دائما ما قهيسما يدوكنا ما قدوما الطفولة جولما بلوغ الأشد Jajjabaatanii gaheessa nama cimaa ta'u waggaa 18 30 naannoo kanatti. Eegas yoo shuyuukh ashaykhuukha maanguddummaadha. Waggaa 40 irraa 50 irraa achi jechuudha. Waggaa 50 irraa achi maanguddoo khalaas namni yaa ilaahii. Akkana. Huwa alladhii yuhyii huwa inni alladhii isa yuhyii jiraachisu wayumiitu akkasumallee kan ajjeesu fa'idhaa qadaa yoo murteesse amran waa wahi fa'innamaa yaquulu inni kan isaa kan je'u fa'innamaa yaquulu inni kan je'u lahu isaan waan saniin kun tahi je'aani fayakuunu wanni sun ni taati huwa inni alladhii isa yuhyii jiraachisu wayumiitu akkasumallee kan ajjeesu fa'idhaa qadaa fa'idhaa wagga qadaa murteesse amran waa wahi fa'idhaa qadaa yoo murteesse amran waa fa'innamaa yaquulu inni kan je'u lahu isaan waan saniin kun tahi je'aan kun tahi fayakuunu wanni sun ni taati. Rabbii waan maraa tahi yoo inni je'een tahii rabbiitiin taati jechuudha. Waa hunda rabbiin tahi je'aani akka wanni sun taatu murteessa wanni sun ni taati jechuudha subhaanallah. Akkana alam tara sii hin argine hin ilaalle ila alladhiina gama isaawwan yujaadiluuna moromani fi aayaati illaahi mallattoolee Allahaa keessatti kan aayaata aayatootii qur'aanaa moroman kan akkasumallee mallattoolee rabbii ta uuma'aa moroman kan laalanii wanni kun waan rabbiin keenna uumee dandeettii isaa qofa je'anii ittiin amanne kan falaman jechu annaa yusrafuuna annaa mee akkamitti yusrafuuna deeffaman akkamitti haqarraa deeffamanii jechuu bar alam tara sii hin garre ila alladhiina yujaadiluun ila alladhiina gama isaawwan yujaadiluuna moromanii fi aayaati illaahi mallattoolee rabbii keessatti annaa yusrafuun annaa akkamitti yusrafuuna deeffaman gara galfaman haqarraa jechuu bar alladhiina isaawwan warri sun alladhiina isaawwan kazzabuu kijibsiisan bilkitaabi kitaaba qur'aana baan warra qur'aana kijibsiisan akkasumallee wabimaa arsalnaa bihi rusulanaa waan erginellee kan kijibsiisan wabimaa waan arsalnaa ergine bihii isaan rusulanaa ergamtoota keenna qur'aana fi waan nuti ergamtoota keennaan erginetti kan kijibsiisan fasawfa ya'lamuun fasawfa fuulduraaf ya'lamuuna beekuu jiraatan fasawfa wilii ya'lamuuna beekan akkana alladhiina isaawwan dubbiin keessi warra kana mee ajaa'ibaa laal akkamitti haqarraa deeffaman akkamitti haqarraa deeffaman maaliif waan rabbiin waan an ergerraa ayaata kiyyarraa akkamitti gara galan jechuu bar warri sun alladhiina isaawwan kazzabuu kijibsiisan maali bilkitaabi kitaaba kan qur'aana kijibsiisanii jechu wabimaa arsalnaa akkasumallee kan kijibsiisan bimaa arsalnaa waan nuti ergine bihii isaan rusulanaa ergamtoota keenna murteelee ergamtoonni dhufaniin ahkaama murteelee gara gara kan itti kafaranii kijibsiisan jechu. Fakkeenya amma namni yoo Qur'aanatti amanee ofiin je'e, yoo hadiisa rasuulatti yoo kafare, waan Rabbii rasuulaan ergetti kafaree jechuu hin morome. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan akkanaa dhiisa, wanni haganaa hagana, salaanni zuhurii raka'a 4, ka fajrii raka'a 2, jilba yoo qabatan akkana jedha, yoo ol jetta waan akkanaa je'a, kana hundaa ka addaan baase maal? Hadiisa. Sunnaa jechuu nabii Rabbii kana fa'aan ergame. Namni Qur'aana kijibsiise, ka waan nabiyyootin dhufteenillee kijibsiise, inni aayaata Rabbii falame. Alladhiina isaawwan kazzabuu kijibsiisan bilkitaabi kitaaba alqur'aan. Wabimaa arsalnaa ammallee wakazzabuu kan kijibsiisan bimaa arsalnaa waan nuti ergine bihi isaan rusulanaa ergamtoota teenya. Fasawfa ya'lamuun beekuudhaaf jiraatanii jechuu fasawfa wilii fuulduraaf ya'lamuuna beekuudhaaf jiraatan. Yoom beekan? Guyyaa qiyaama'aati. Idhil aghlaalu yoo hidhamuun taate, idh wogga al aghlaalu hidhaa yookaa sakaallin fi a'naaqihim mormaalee isaanii keessatti taate, wassalaasilu akkasumallee yoo sansalanni taate, yushabuuna haala isaan harkifamaniin, yujarruuna haala isaan harkifamaniin fil hamiimi ibidda ho'aa keessatti, thumma eegasii finnaari ibidda keessatti yusjaruuna qabsiifaman, hin gubatanii jechu. Yoos beekuudhaaf jiraatan. Yoos beekuun ammoo isaan fayyada? Hin fayyadu. Rabbi nu haa tiisu. Fasawfa wilii ya'lamuuna beekan. Idhil aghlaalu idh wogga gaafa al aghlaalu shakaallin taate fi a'naaqihim morma isaanii keessatti. A'naaqi morma hedduudha. Fi a'naaqihim morma isaanii keessatti, wassalaasilu akkasumallee gaafa hidhaan taate gaafas beekan. Wassalaasilu gaafa hidhaan taate fi arjulihim jechu luka isaanii keessatti, gaafa Rabbiin harkaaf morma isaanii walitti hidhee, luka isaanii hidhee, malaayikaan ibidda keessa harkisaa je'een gaafas beekan. Gaafa beekun isaan hin fayyanne san beekuu jiraatani. Idh wogga al-aghlaalu qoronya'iinsi yookaa shakaallin ta'e fi a'naaqihim morma isaanii keessatti, wassalaasilu akkasumallee gaafa shanshalanni ta'e fi arjulihim luka isaanii keessatti, yushabuuna haala isaan harkifamaniin, yushabuuna haala isaan shorroffamaniin harkifamaniin fil hamiimi ibidda oo'aa keessatti, bishaan oo'aa ibiddaa keessatti, thumma eegasii finnaari ibidda keessatti yusjaruuna qabsiifaman, ibidda keessatti gubatanii jechu, ibidda keessatti gubatan gaafas beekan. Thumma eegasii qiila gaafa je'ame beekan lahum isaanif ayna eessa meeti maa kuntum wanni isin taatan tushrikuuna kan waa heloomsitan, wanni isin Rabbitti waa heloomsitan meeti gaafa isaaniin je'ame beekuudhaaf jiraatan. Thumma eegasii qiila je'ame jechuun yuqaalu ni je'ama eega isaan gubatanii ibidda keessatti shanshalataan harkifamanii. Thumma eegasii qiila yuqaalu ni je'ama. Lahum isaaniin ayna eessa jira maa kuntum wanni isin taatan tushrikuuna kan qindeessitan Rabbitti min duuni illaahi Rabbiin alatti min duuni illaahi Rabbiin malee. Qaaluu ni je'an warri kaafiraa ka ibiddaa kun dalluu ghaabuu cannaa nurraa fagaatan badan jechuu dalluu ni badan cannaa nurraa warri gaaf duraa nuti gabbarru sun yaammannu sun ni badanii je'an. Amma maal bu'aan hin jiru gaa amma dhugaa arganiimi dhugaan hin fayyaddu malee yeroo san qaaluu je'an dalluu badan cannaa nurraa bal lam nakun inumaayyuu amma in waakkataniyyuu eegasii bal lakkii lam nakun nuti hin taane nadcuu kan kadhannu kan gabbarru min qablu as dura shay'an waa takkallee inumaa waakkatan. Allahu musta'aan waakiin garuu hin fayyaddu gaa. Kadhaalik akkuma san yudillu Allahu yudillu jallisa Allahu Rabbiin alkaafiriina kaafirtoota. Amma hin badanii hin agarree je'an ijatti nun buunee je'an amma warri sun gara kaan ammoo hoo warri gariin hin waakkataayyuu lakkii nuti waan biraa hin gabbarreeyyuu je'an. Yaa ilaahi yaa ilaahi waakkiin maal namaa gooti yaa ikhwaani. Thumma eegasii qiila je'ame lahum isaaniin ayna eessa jira maa wanni kuntum isin taatan tushrikuuna kan qindeessitan billaahi Rabbitti dubbiin keessa akkana min duuni illaahi Rabbii gaditti ka isin Rabbitti dabaltanii waliin kadhattan akka waan wanni sun isin uumte akka waan Rabbi taatee gabbaraa turtan meeti. Qaaluu ni je'an dalluu badan cannaa nurraa nurraa fagaatanii hin jiran jechuun agarre. Qaaluu je'an dalluu badan cannaa nurraa bal lakki lam nakun nuti hin taane amma waakkii jalqabarree lam nakun nuti hin taane nadcuu kan yaammannu kan gabbarru min qablu as dura addunyaa keessatti shay'an waan takkallee. Kadhaalika akkuma san akkuma warri kun jallate haala kanaan jallatetti yudillu jallisa Allahu Rabbiin alkaafiriina kaafirtoota. Dhaalikum dhaa sun sababaan isaan akkana gubataniif adabbiin kun bimaa kuntum waan isin taataniif sababaa waan isin taataniitif bimaa sababaa kuntum taataniif tafraxuuna kan gammaddan haqaan malee fil ardi dachii keessatti ka waan haraamaa hojjattanii waan hin taane hojjattanii ittiin gammaddan addunyaa keessatti saniif waan biraatiin gammaduun rakkoo hin qabu. Rizqii Rabbiin namaa hiree gammaduun namni yoo waa argate hin gammada. Waan qalbiin jaallattu yoo argate namni hin gammada. Waan halaala yoo argattee gammadde rakkoo miti. Inumaa yoo qajeellumaan Qur'aanan, ilmiin, hadiisan, islaamummaan gammadde kun barbaachisaayyu. Fabidhaalika falyafraxuu inumaa saniin ittiin gammadaa jee Rabbiin. Qul bifadlillaahi وبرحمته فبذلك فليفرحوا قرآن ربي isaanii kenneef islaamummaan haa gammadanii itti himii je. Kanaan gammaduun barbaachisaadha. Diinan gammaduun, islaamummaan gammaduun, qajeellumaan gammaduun barbaachisaadha. Waan halaalaa rizqiin gammaduulleen hayyamamaadha. Rakkoonoo waan haraamaatiin gammadu hattee, saamtee, dirqitee, tumtee, ajjeeftee, zinaa gootee, haraama dhuydee, haraama nyaattee yoo kanaan gammadde hoo haadha haraam haraam. Kanaafuu dhaa sun dhaalikum isin baanaa sun adabbiin har'a akkanatti isin qabate kun bimaa kuntum waan isin taataniif jecha sababaa waan isin taataniitif tafraxuuna Tafraxuuna kan gammaddan fil ardi dachii keessatti bighayri alhaqqi haqaan malee wabimaa kuntum akkasumallee waan taataniif tamraxuuna kan boontan jechu kan addunyaa keessatti boontan saniif duuba isaaniin je'ama udkhuluu seenaa abwaaba fulaalee jahannama jahannam khaalidiina haala hafoo taataniin fiihaa isii keessatti fabi'sa waa fokkate mathwaa teessumni qubsumti almutakabbiriina boontota udkhuluu yuqaalu lahum isaaniin je'ama udkhuluu seenaa abwaaba jahannama balbaloota fulaawwan jahannam khaalidiina haala turoo taataniin hafoo taataniin fiihaa isii keessatti fabi'sa waa hammaate mathwal mutakabbiriina qubsumti warra boonuu ibidda ta'uun sun waa hammaate jechu fabi'sa waa hammaate mathwaa teessumti almutakabbiriina mathwaa qubsumti almutakabbiriina boontota ta warra boonuu waa hammaatte jahannama jahannam ta'uun sun waan gootu yaa ergamaa kiyya Muhammad fasbir obsi inna wa'da Allaahi waadaan rabbii haqqun dhugaadha fasbir waan isaan godhan kana si rakkisan kana irratti obsi. Aayaanni kun shaaramaallee je'an. Duraan itti obsi hin tuqinii je'eenimi. Eegasii isaan dinnaan ammoo Rabbiin hayyamee ee warra kaafiraatiin lolaa je'ee ayaata sayfiitiin ayaata guraadeetiin shaaramtee jechuudha. Akkana. Haa taatu ammoo ittuma obsan. Namni islaamallee yoo rakkoo wahii arge hoo ittuma obsaa jechuudha. Namni da'awaa godhuu kan nama gorsu kan kallattii nama akeeku akkuma Rabbiin nabiin jee kanatti obsuu qaba. Fasbir obsi. Inna wa'da Allaahi baay'illami Rabbii haqqun dhugaadha. Fa'immaa nuriyannaka yookaa yoo si garsiifne ba'da alladhii na'iduhum ba'da garii alladhii isa na'iduhum isaan baay'ilamnuu deebinoo fadhaaka taateyyuu yoo odoo atin jirtuu warra kafare kana waa isaan goone isaan balleessine akka gaaf badrii faa yoo isaan boojinee akka isin isaan irra aantanii boojitan gurguddoo isaanii fixxan dubbiin keessa kan yoo isaan goone fadhaaka dubbiin tolteeshu ammoo beeylami rabbii dhugaadha warra kafare rabbi hin dhiisu addunyatti illee hin dhiisu aakiratti illee hin dhiisu fasbir obsi inna wa'da allaahi beeylami rabbii haqqun dhugaadha fa'immaa nuriyannak yoo si garsiifne ba'da alladhii na'iduhum ba'da garii adabbii ba'da garii alladhii isa na'iduhum isaan beeylamnee haa fadhaaka dubbiin taate akkasii jechu haa aw natawaffayannak aw takkaa'uu natawaffayannaka yoo si ajjeef yoo odoo isaan hin balleessin si ajjeefne ati yoo duute ajalli kee gahee jechu fa'ileynaa gamuma keenna yurja'uuna deeffamanii jechu guyyaa qiyaamaa irraa baasee ibidda isaan naqa akkasi quba qabaadhu jechu yoo yookaa si'ii jiru isaan waa goone adabbii irraan geenne isaan halaakne tolteeyyuu fadhaak yoo odoo hin argin atin duute guyyaa qiyaamaa irraa jazaa irraa kaffallaa jechu nabiin rabbii alayhi salaatu wasalaam argan. Rabbi waan baay'ilame addunyaarra guutee fi jarallee salphisee booji'amoo isaan godhee gaaf badriillee gurguddoon isaanii kun dhumatanii qaqqalamanii kun booji'amanii salphatan. Haala kanaan nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra aane. Argee jechuun rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Fasbir obsi inna wa'da Allaahi baay'ilami Rabbii haqqun dhugaadha. Fa'immaa nuriyannak yoo si garsiifne ba'da alladhii na'iduhum ba'da garii alladhii isa na'iduhum isaan baay'ilamnee dhiyoo tana suuraa asiin duraa keessatti suuraa Fussilat keessatti waan je'e alladhii aamana min aali fir'aun ka warra fir'aunaatirraa amanee amantii fi dhoyse sunini jarana wa in yaku kaadhiban facalayhi kadhibuhu yoo Muusan kun kijibaa ta'e kijibni isaa rakkooni isuma deebitee isa galaafatti wa in yaku saadiqan yoo inni ammoo ka dhugaa dubbatu taate yusibkum ba'du alladhii ya'idukum garii wanni inni isin baay'lamee isin tuqa azaabni addunyaa garii jechuun ka addunyaa baane azaaba adabbii addunyaa baane ayaanni sun sanii wal fakkaattii bar fa'immaa nuriyannaka yoo si garsiifne ba'da garii adabbii addunyaa baana ba'da garii alladhii isa na'iduhum isaan baay'lamnee fadhaaka dubbiin sun taate fadhaaka maa yastaxiqquunahu jechuu sun waan isaan haqa godhatanii jechuuma isaaniiti jazaa isaaniiti aw takkaa'uu natawaffayannak yoo si ajjeefne fa'ilaynaa gamuma keenna yurjacuuna deeffamanii jazaa ofii argatuu jiraatanii jechu akkanaa rabbiin nu haa tiisu. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة يا رب العالمين أن تغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كان برنونك أرداف تفسيره أسمرت دابته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.